Itiyoophiyaan biyya qabeenya uumamaa fi namtolcheen badhaatedha. Jilli abbootii qabeenyaa Sudaan qabeenya tuurizimii Itiyoophiyaan qabdu misoomsuuf bakka hawwata tuurizimii biyyattiin qabdu daawwachaa jira. Jilli abbootii qabeenyaa Sudaan kunneenis gara naannoo Oromiyaa godina Arsii Lixaatti imaluun qabeenya uumamaa fi namtolchee godinichatti argamu daawwataniiru. Jilli kun wayita godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee ga'utti abbootii gadaa, haadholii siinqee fi hooggantoota godinichaan simannaan taasifameefi. Imala kanaanis jilli abbootii qabeenyaa Sudaan paarkii biyyaalessaa haroowwan abijaataa shaalaa fi laangaanoo daawwataniiru. Dursaa jila abbootii qabeenyaa Sudaan kan ta'an obbo Umar Alii Itiyoophiyaan biyya qilleensa mijataa qabduu fi hawwata tuurizimii kan qalbii nama hawwatu qabdudha jedhan. Kanaaf ammoo jedhan obbo Umar jilli isaanii hojiiwwan riizoortii fi loojii irratti hojjechuuf fedhii guddaa akka qaban dubbatan. Our journey has been so far beautiful. Wonderful, amazing. Daawwannaan taasisaa jirru kun baay'ee kan namatti toluu fi muuxannoo guddaa irraa kan qooddannedha. Simannaa bareedaa uummanni nuuf taasiseen baay'ee galateeffachuun barbaada. Akka yaadutti Itoophiyaatti carraan investimentii tuurizimii irratti hojjechuu bal'aatu jira. Nutis gara kanatti kan dhufnee pirojektii guddaa eegaluufi. Gama biraanis jilli kun bakka hawwata tuurizimii daawwachaa jiru. Kana irrattis ogeeyyii diizaayinii hojjetan qabatee deemaa jiru jedhame. Sudaanitti ambaasaaddarri Itiyoophiyaa Yibalxaal Ayimroo abbootiin qabeenyaa kunneen garana dhufuun hawwata tuurizimii fi iddoo hojii investimentiif tolu daawwachuun beeksisuu irra darbee carraa hojii uumuuf guddina diinagdee biyyattiif ga'ee olaanaa qaba jedhan. Abbootiin qabeenyaa kunneen Itiyoophiyaatti investii gochuuf murteessanii dhufani. Kanaaf ammoo daawwannaa Oromiyaatti taasisaniiru. Itti aansuun ammoo naannoo kibbaa daawwataniiru. Achis gara Wanciitti imalu. Kan isaan irratti hojjetanis hoteelaa fi damee isa fakkaatu irratti. Jilli abbootii qabeenyaa kunneen erga hawwata tuurizimii naannoo Oromiyaa daawwatanii booda gara naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa godina Gaamoo Goofaatti imaluun jaarsolii biyyaa fi hooggantoota mootummaa naannichaatiin simannaan taasifamee fi jilli kun paarkii biyyaalessaa Naccisaar, burqaawwan Arbaa Mincii fi bosona uumamaa akkasumas immoo haroowwan naannichatti argamu daawwataniiru. Bulchiinsi godina Gaamoo Goofaa obbo Biraanuu Zawdee qabeenya tuurizimii naannoo isaanii gabataa biyyaaf akka oolu fi ministeera muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin taasifame hojiirra oolchaa jirra jedhan. Jilli abbootii qabeenyaa kunneenis qabeenya tuurizimii biyyattii daawwachuu isaaniin gammadoo ta'uu eeraniiru.